Dura dursoo suuraan tun suuratu Faaxir je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaan isiidhaa 45. Isiin eega suuraa Furqaanii buute. Lakkooysi isi'ii 35. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alhamdulillaah. Faarun guutun ta Rabbiiti. Faaxiri samaawaati wal ard. Rabbii sami'ii fi dachii uume kan wahirratti hin laallatin baasa baasee uume. Jaacilil malaa'ikati rusulaa kan malaayikaa uumee ergaa isaa godhe kan ambiyoota fi waan biraa kan fedhetti ergu. Ulii ajniha malaayikaa goflaa yookaa goblaa yookaa kooluu hedduu qabdu. Masnaa tan goflaa lama lama qabdu. Wa thulath tan sadii sadii qabdu. Wa rubaa tan afur afur qabdu. Yaziidu fil khalqi maa yashaa. Rabbiin uumaa malaayika'aa yookaa waan biraa keessatti waan fedhe ida'a. Tanaaf jecha malaayika'arraa nama kooluu yookaa goflaa hedduu qabuutu jira. Kan akka Jibriil kan goflaa 600 qabu, kan akka Israafiil kan goflaa 12,000 qabu. Inna Allaha calaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waa hunda irratti dandaya. Maa yaftaxillaahu linnaas. Waan Rabbiin namaaf kenne namaa bane min rahmatin rizqii addunyaa aakhira'aa kan akka roobaa iimaanaa yookaa haala gaari'ii falaa mumsika lahaa. Waan san namni namarraa qabee argatuu nama dhoowwu hin jiru. Hulaa khayri'ii ta Rabbiin namaaf bane namni namarraa cufu namni namarraa cufuu dandayu hin jiru. Wamaa yumsik waan Rabbiin khayrii addunyaa aakhira'arraa namarraa qabe nama dhoowwate falaa mursila lahu min ba'dihi. Namni namaaf ergu namni waan inni qabe namaa gadhiisu hin jiru. Eega Rabbiin namarraa qabe rizqii inni namarraa qabe rooba Rabbiin namarraa qabe namni namaaf fidu hin jiru. Wanni Rabbiin namaaf qoode toltuu taatuu hamtuu taatuu tayuu hin ooltu. Wanni inni hin qoodin hin taatu. Wa huwa al-aziiz. Rabbiin kan akka fedhetti dubbii isaa oofu namni dura dhaabbatuu dandayu hin jiru. Al-hakiim. Inni kan waan malu malee hin dalayne yoo namaaf kenne hikma'aaf, yoo dhoowwate hikma'aaf. Odoo nulleen wallaallee waa beeketi Rabbiin bofa miila dhoowwe je'an. Yaa ayyuhannaas, yaa ilmaan Aadam, yaa gabroota Rabbii, udhkuruu nicmatallaahi calaykum. Waan Rabbiin isiniin qananiise tan lakkooytanii fixuu hin dandeenye yaadadhaa. Qananii uuma'aa, qananii nyaataa dhugaati'ii, qananii fayya'aa, qananii hori'ii ilmaanii tan biraa hunda yaadadha'a. Nama isii isinii kenneef galata galchaa. Galata isaaf galchuun isaatu nuu kennee beekhanii waan inni fedhuun dalaguu. Waan inni dhoowwurraa fagaatuu. Qananii ijaa, waan inni jaalatu malee waan inni irraa dhoowwen hin laalin. Qananii hunda akkasii kan kana dalage Rabbii tokkichaa yaada'aa. Hal min khaaliqin ghayrullah? Mee namni Rabbii tokkicha hin tayin kan waa uumu tokkolleen ni jiraa? Yarzuqukum minas samaa, kan sami irraa isin razaqu, rooba roobsee, wal ard, kan akkasuma dachi irraa isin razaqu, waan jiraattaniin lafarraa isinii magarsee, kan waa uumu kan waa razaqu Rabbii tokkicha malee hin jiru. Laa ilaaha illaa huu, isa malee Rabbiin biraa hin jiru. Fa'annaa tu'fakuun, eessatti amanuu diddanii tokkummaa isaa yaaduu dhiiftanii garam irraa gara galtan yookaa yaatan, odoo kan waa uumu kan waa razaqu isa malee hin jiruu beeytanuu? Wa in yukadhibuuk, yaa ergamaa kiyya Muhammad, kuffaarri ummata keetii yoo waan ati dhufteen didee si kijibsiise, maalif amanuu oolan jettee yaadan hin du'in. Warreen ibiddaaf uumne ergamaa kiyya kijibsiisun si qofatti hin argamnee. Faqad kudhibat rusulun min qablik, ergamoota kiyya hedduu si dura dabre ummanni isaanii kijibsiisee obsanii, atis hanga yeroon gargaarsi Rabbii sii dhufu geessuu obsi. Kun aadaa nama haqatti nama yaamutii. Allaahi turja'ul umuur, amriin yookaa dubbiin hundi aakhir'atti gara Rabbiiti deebitii, isin jiddu'utti firdii godhaa, duuba ergamoota gargaareti warra isaan kijibsiise qixaaxa. Yaa ayyuhannaasu inna wa'dallaahi haqq, yaa ilmaan namaa, baallamni Rabbii kan qabri'ii isin kaasetan isin gaafadha je'ee baallama seene haqaa ni dhufaa dhugo'oomsaa. Falaa taghurrannakumul hayaatud dunyaa, jiruun addunya'aa aakhiraa dhugo'oomsu'urraa itti amanu'urraa isin hin dhoowwin, isi'ii dalaguu malee aakhira'aa dalaguu dhiiftanii. Walaa yaghurrannakum billaah, sababaa Rabbiin obsa qabaatu'uutifii cubbu'urra namaaf dabru'uun beekkamu'uutin isin dagee isin hin gowwoomsin. Rabbiin isiniif araarama je'ee dilii itti fufu'utti isin hin kaasin, isin hin mirqaansin. Al-gharuur shayxaanni. Rahmanni Rabbii bal'aadhaa, araarama isaatitu dilii teessanirra guddaadhaa homaa hin sodaatinaa je'ee. Inna ash-shayxaana lakum aduww, shayxaanni diina keessanii, xilaata keessanii, waan sababaa keessaniin rahmata Rabbirraa darbamee jannata dhabeef jecha xilaata keessan tayuu beekha'aa. Fattakhizuuhu aduwwaa, isinis xilaatumma'aaf isa qabadhaa. Waan inni je'u hin dhagayinaa, haala tokkottillee isa hin amaninaa. Innamaa yad'uu hizbahu, inni nama isa jala deeme kan dubbii isaa dhagaye kufri itti yaamaa. Liyakuunuu min ashaabi saciir, akka warra akka isatti ibidda jabaa seenu tayaniif. Alladhiina kafaruu, warri Rabbitti kafare moromu'uun takkaa waan biraa Rabbi godhatee gabbaru'uun, lahum cadaabun shadiid, isaan azaaba jabaa isaan ni qophaaye aakhiraatti qaban. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، warri Rabbitti amanee waan gaarii dalage tan Rabbiin jaalatu, لهم مغفرة وأجر كبير، isaan aakhiraatti araaramaa fi sawaaba guddaa Rabbi biraa qaban. أفمن زين له سوء عمله، si namni shayxaanni dalagaa isaa hamtuu akka kufri'ii, jallinaa, mazhaba isaa badaa, mazhaba ahli sunnati wal jamaa'aadhatiin wal dhabu itti bareeche, فرآه حسنا، duuba yaada isaa badaa san haqa tayuu argee waan mazhaba isaa kan kufri'ii san malee jiru jallinaa yaadee, isa malee namni biraa kuffaaraa yaadu, kan akka orma Qaadiyaaniyyootaa, kan akka Khawaarijiyootaa, kan akka garii Muctazila'aa, jarri akkasii sun akka nama Rabbiin qajeelchee haqa itti bareechetti tayaa? Akka tokkoo miti. فإن الله يضل من يشاء، Rabbiin nama fedhe jalliseeti haqa arguu dhoowwa. Wanni gaariin hamtuu itti fakkaatee takkaayuu fakkaattee, hamtuun gaarii itti fakkaattee. ويهدي من يشاء، Rabbiin nama fedhe ni qajeelcha, nama fedhe ni qajeelcha, iimaana fi dalagaa gaarii isa qunnamsiisee, haqa isa agarsiisee takkaa isaa ibsee. Duuba kan jallate Rabbiitu qajeelloo isaa hin fedhinii, kan qajeele Rabbiitu jallatuu isaa hin fedhinii. Hundinuu waan uumameef dalagaa. Kan jannataaf uumame dalagaa warra jannataati dalaga, kan ibiddaaf uumame dalagaa warra ibiddaati dalagaa. فلا تذهب نفسك، lubbuun tee hin badin، عليهم، warra kufriin itti bareeffamee haqatayuu argan sanii jettee, حسرات، maaliif amanuu oolan jettee yaadan if hin ajjeesin. Rabbiitu qajeeluu isaanii hin fedhinii. إن الله عليم بما يصنعون، Rabbiin waan isaan dalagan ni beekaa, jazaa isaanii galcha. والله الذي أرسل الرياح، Rabbiin ibaadaa haqa godhatu isa qilleensa erge، فتثير سحابا، duumessa kaasu, qilleensa duumessa kaasu. فسقناه، duuba duumessa san oofnee، إلى بلد ميت، gara biyya dheebottee goggoydee duutee. Oofnee فأحيينا به الأرض duuba rooba saniin biyya duutee waa magarsuu dhiifte san jiraachifnee akka waa magarsitu goone. بعد موتها eega duutee waa magarsuu dhiifte. كذلك النشور duuba qabri'ii nama kaasanii jiraachisuunis akkasii beekaa. Maalif dachiin goggoydee bishaan itti yaasee jiraattee magarsite, akka qaama namaa kan biyyee ta'ee kan ruuhin itti ergamtee jiraateti. Biyyee fi qaamni akka tokko. Biyyee lafaa bishaantu jiraachisa, biyyee qaamaa ruuhi'iitu jiraachisa. Jarri lachuu haala duritti deebi'a. Dachiin waa magarsuutti deebiti, namni waa dalaguutti deebi'a. Jiruun dachi'ii tan isi'iin maltu sun magarsu'u, jiruun namaatis tan isaan maltu sun akka duritti deebi'ee dubbatee dalagu'u. من كان يريد العزة namni addunyaa fi aakhiraatti guddatuu fedhu Rabbi biraa haa barbaadu, karaa Rabbiitin haa barbaadu. فلله العزة جميعا guddinni hundi kan Rabbiiti, wanni argamuun karaa Rabbiiti. إليه يصعد الكلم الطيب jechi gaarin gara Rabbiiti ol fuudhama. Rabbiin ni beekaa, ni qeebala jechuudha. Jechi gaarin لا إله إلا الله jechu'u, Qur'aana qara'u, salaat ala nabii buusu, du'aa'ii zikrii godhu. والعمل الصالح يرفعه Rabbiin dalagaa gaarii akka salaataa, soomanaa, waan kana fakkaatu ni qeebala. والذين يمكرون السيئات warri Islaama balleessu'uuf mala hamaa baasu, akka kuffaarri Makkaa gaafa dura Nabi Muhammad Islaaman isaanitti dhufe takkaayuu isaanitti dhufu galma mari'ii keessatti walgayanii diin Islaamaa kana yoo Muhammadii isa fide kanatti mala dhooyne malee dura dhaabbatuu hin dandeenyu, akkam haa goonu je'ee wal mari'atetti, kan gariin isaanii haa hiinu, akka biyya keessa deemee diin hin barsiifne, kan gariin isaanii haa if keessaa baafnu je'e, kan gariin isaanii haa ajjeefnu je'e. Duuba shayxaanni suuraa jaarsa biyya Najdiitin itti dhufee akki je'e: malli gaarin ajjeesu'u Muhammad ajjeesaa je'eeni. Ajjeesu irratti walii galan, Islaama ajjeesu'u jecha. لهم عذاب شديد jara saniif azaaba jaba'aatu jira. ومكر أولئك هو يبور malli badaan jarri sun baase bakkan gayuu, ni dhabama. Akkuma kufaataan jalaa Rabbiin Nabi Muhammad najaa baase, nama mu'minaa kan biraatis Rabbiin hamtuu kuffaaraa jalaa nagaya baasee Islaama tiisa. يبور jechuun ni bada jechuu.. Wallaahu khalaqakum min turaabin thumma min nuxfa. Rabbiin dandeeytii isaatin biyya irraa isin uume, abbaa keessan Aadam biyya irraa uumee, isin bishaan nyaata biyya irraa ufurraa Rabbiin isin uumee, hundi biyye'etti deebi'a jechu'u. Nuxfaa jechuun bishaan qoma dhala'aatifii dudda dhiirarraa bayu jechu. Thumma ja'alakum azwaaja, eegasii gosa hedduu isin godhe, dhala'aa dhiira isin godhee. Wamaa taxmilu min unsaa, dhalaan gara'atti waan ba'atu. Walaa tadacu, ilmoo hin dhaltu, illaa bi'ilmihi, beekkomsa Rabbiitin malee. Hoggaa isiin gara'aa qabdu, hoggaa isiin dhaltu, ammallee tarkaanfii ilmoon garaa haadhaa keessatti fudhatte guyyaa garaa isi'ii seenterraa hanga dhaltutti Rabbiin beekha, waa takka isarraa hin dhokhatu. Wamaa yucammaru min mucammarin, nama umriin isaa dheeratte umrii isatti waa ida'amanii hin dheeranne. Walaa yunqasu min cumurihi, ammallee nama umriin isaa dheertu'uu umrii isarraa waa ir'atanii umriin isaa hin gabaabbanne, illaa fi kitaab, yoo waan katabamee dabre taate malee lawhal mahfuuz keessatti. Rabbiin lawhal mahfuuz keessatti nama hundaaf umrii lama katabe, umriin takka ta biran dabarre tan ida'amne, takka ta ida'amtu. Fakkeessa'aaf wanni lawhal mahfuuz keessatti katabame, nama kana umriin isaa yoo Rabbi ibaadee Rabbi khadhate bara 100, yoo Rabbitti dilaaye bara 80 jechu. Lachuu umrii namichaati, haa tayuu umriin takka sun dhibbaa ibaada'aafii du'aa'iidhatti rarraafamte, tuun ibaadaa dhabu'utti rarraafamte. Lachuu firdii Rabbiiti, haa tayuu firdiin duraa firdii muramtuu kan bira dabruun hin taane, sun dhibbaa, ammoo tuun firdii rarraafamtuu tan du'aa'ii fa'aan rahima maxxanfatuu fa'aan jalaa bayan, sun 80. Takkaa ma'naan isaa umriin nama tokkoo ida'amtee 100 guutun kan kaanii sanii gad tayuun waan katabamee dabre jechu. Inna dhaalik, umrii katabuun, nama tokko umrii isaa dheeressee dulloomsee kaan umrii isaa ir'isee sanii gaditti ajjeesun, cala Allaahi yasiir, Rabbitti laafa, waan jabaatuu miti. Rabbiin umrii namaatifii rizqi'ii dalagaa isaa warra jannataati moo warra azaabatii katabeeti kaaye, wanni sanirraa maqu hin jiru. Wamaa yastawil bahraan, baharri lama, baharaa fi lagaa, wal qixaa miti. Haadhaa cadbun furaat, kan kun bishaan isaa mi'aaya'aa, saa'ighun sharaabuh, kan akkaan dhugaatin isaa toltu. Wa haadhaa milh, Kan kun bishaan isaa soogiddaa ashabo'oo. Ujaaj, kan soogiddi isaa heddommaatuu keessa hoggaa dhugan laagaa nama gubu. ومن كل تأكلون، bishaan lamaanirraa ni nyaattan. لحما طريا، foon jiidhaa, qurxummi'ii fi bineensa baharaa hundaa. وتستخرجون، kan bishaan baharirraa baafattan takkaayuu isaan lamaanirraa baafattan. حلية تلبسونها، faaya uffattan sun lu'lu'aa fi murjaana. وترى الفلك، safiinaa yookaa markaba yookaa doonii ni garta. فيه مواخر، tan bahara baqaysitee gamaa gamana keessa deemtu. لتبتغوا من فضله، rizqii Rabbii naggadaan barbaadaf safiinaa saniin meeshaa gurguraa biyya takkarraa biyya takka geeffattanii. ولعلكم تشكرون، akka Rabbii keessaniif galata galchitaniif waan san hundarratti. يولج الليل في النهار، Rabbiin dandeeytii isaatin halkan guyyaa keessa seensisa, saa'aa halkanirraa guyya'atti ida'ee guyyaa dheeressee. ويولج النهار في الليل، guyyaa halkan keessa seensisa, saa'aa guyya'arraa halkanitti ida'ee halkan dheeressee. وسخر الشمس والقمر، Rabbiin kan adu'uu fi ji'a dantaa gabrootan isaatiif isaan laaffisee dalaysiise. كل يجري، adu'uu fi jiini karaa isaan lamaaniif godhame keessa deeman. لأجل مسمى، hanga waytii beekamtu'utti numa dalagan, numa yaa'an. Waytiin beekamtuun guyyaa qiyaama'aati. Achitti dalagaan isaanii dhaabbatti takkaayuu dalagaa isaanii fixan. ذلكم الله ربكم، kan waan dubbanne san hunda uume Rabbii keessani. له الملك، mootummaan hundi tan isaati, qabeenyi waa hundaa kan isaati. والذين تدعون من دونه، wanni isin Rabbii achitti ibaaddan, asnaamni takka taabonni, dhagaan, jinniin, namni, ما يملكون من قطمير، faayidaa hanga quncee khillee timiraa takka hin qaban. Qunceen timiraa qal'oo lafa irra jirtu. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم، yoo yaamtan yaaminsa keessan hin dhagayan. Taabota yoo yaamtan, sanama yoo yaamtan, isin hin dhagayan. ولو سمعوا، yoo bajii dhagayan، ما استجابوا لكم، isin jalaa hin owwaatan waan feetan isinii fidanii, waan jibbitan isinirraa deebisanii isinii waan taran. ويوم القيامة يكفرون بشرككم، guyyaa qiyaama'aa wanni isin ibaaddan sun isin isaan Rabbitti qindeessuu kanatti ni kafaran. Isin nun ibaanne, nun gabbarre je'aniiti isinii fi ibaadaa teessanillee takkaa ibaadaa teessanirraa qulqullaayanii moroman. ولا ينبئك، haala addunyaa aakhiraa namni si odeessu hin jiru. مثل خبير، akka nama isa beekutti namni haala addunyaa aakhiraa beeku Rabbii isaan uume. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. يا إلمان آدم إسن gara Rabbii isin uumee haajamoodha. Hogguma takka isarraa hin duroomtan. Mee eenyumaatu qilleensa Rabbirraa waa xiqquma durooma? Wallaahu huwa alghaniy, Rabbiin isa dureessi dhuga'aa kan waa takkatti hin haajamne. Rabbiin waan uume itti haajamee hin uumne. Namni Rabbiin waan akkanatti haajama je'e kaafira. Alhamiid, Rabbiin kan waan uume hundarratti faarfamu. In yasha'a yudhibkum, Rabbiin waa takka isinitti hin haajamu, tanaaf jecha yoo fedhe isin deemsiseeti isin dhabamsiiseti. Waya'ti bikhalqin jadiid, khalqii yookaa uumama biraa kan isin hin tayin fida bakka teessan. Wamaa dhaalika cala Allaahi bicaziiz, sun Rabbi irratti hin jabaatu yookaa namni waan sanirraa isa dhoowwu hin jiru. Walaa taziru, lubbuun nama tokkoo hin qabamtu, hin yakkamtu, waaziratun, tan dilii yookaa cubbuu dalaydu hin qabamtu takkaan ba'attu, wizra ukhraa, dilii nama biraatif hin qabamtu. Lubbuun cubbuu qabdu cubbuu nama biraa hin ba'attu, isi'ii jettee hin qixaaxamtu. Wa in tad'u, yoo yaamte, muthqalatun ilaa himlihaa, lubbuun dilooytun diliin itti ulfaattee yoo nama tokko yaamtee dilii narraa ba'adhu, na gargaari jetteen, laa yuhmal minhu shay, waa takka irraa hin ba'atamu. Walaw kaana dhaa qurbaa, odoo namni inni yaammate sun aanaa isallee tayee kan akka abba'aa ilmaa walirraa hin ba'atan. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, namni ati Qur'aana kanaan sodaachiftu warra Rabbii isaanii fago'otti kan argin sodaatu, kanneen azaaba isaa kan aakhira'aa sodaatan. Wa aqaamu salaah, kanneen salaata guutanii salaatan. Waman tazakkaa, namni haala hamaa hundarraa if qulqulleeyse, if xahaarse, فإنما يتزكى لنفسه، lubbuu ifiitiif if xahaarse. Waan faayidan if qulqulleessuu sanii, faayidan dili irraa if xahaarsu'uu isaaf deebituuf jecha. Wa ila Allahi al-masiir, deebin waa hundaa gara Rabbiiti. Wamaa yastawi al-a'maa wal-basiir, balla'aa fi namni waa argu wal qixaa miti. Ballaan yookaa jaaman kaafiraa, namni waa argu mu'mina, nama Rabbi dhugo oomsu. Kaafirri akka nama waan garreeti, mu'minni akka nama waa arguuti, wal qixaa miti. Wala dhulumaatu wala nuur, dukkanaa fi ifninis wal qixaa miti. Dukkanti kufri'ii, ifni iimaana. Wala dhillu wala alharuur, gaaddisaa fi oow'i aduu jabdu'uu wal qixaa miti. Gaaddifni jannata, oow'i. Ibidda azaabati. Wamaa yastawi al-ahyaa'u wala al-amwaat. Warri jiruu fi warri dhume wal qixaa miti. Warri jiru mu'mintoota, warri du'e kuffaara. Inna Allaha yusmi'u man yashaa. Rabbiin nama qajeelchuu fedhe gorsa dhageessisa, duuba ni amana. Wamaa anta bimusmi'in man fil qubuur. Ati nama du'ee qabrii jiru, kuffaarri akka nama du'ee qabrii jiruuti. Akkuma namni du'ee qabrii jiru Qur'aana hin dhageenye, kaafirrinis qalbiin isaa duutu'u Qur'aana hin dhageenye. Tanaaf jecha yoo yaaminsa kee dhagayuu didan hin yaaddawin. In anta illaa nadhiir. Ati waan biraatii miti, nama kuffaara sodaachisee qixaaxa warra kafaree itti himee akka amanan godhu. Innaa arsalnaaka bilhaq. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nuti haqaan si ergine, diin haqaatin si ergine. Bashiiron, siin nama diinaa kana dhagayee qabate jannataan gammachiisu. Wanadhiira, sii nama diinaa kana, diin islaamaa qeebaluu dide azaaban sodaachisu. Wa in min ummatin, ummatuma tayee haa tayuu kan isin duraa, illaa khalaa fiihaa nadhiir. Ergamaan Rabbii tokko kan ibidda azaabaa isaan sodaachisu itti dhufuun oolle. Duuba shari'aan isaa hanga inni jiru deemteti, hoggaa inni du'e dhumti. Namni du'a isaati fi ergaa nabiyyii biraa jidduu jiru warra jannataati, kan akka haadhaa abbaa nabii. Wa in yukadhibuuka, ummanni kee yoo si kijibsiise, diin kee qeebaluu didan, hin yaaddawin. Faqad kadhaba alladhiina min qablihim. Warri isaan duraa ergamoota isaanii kijibsiisanii jiranii. Jaa'atuhum rusuluhum bilbayyinaat. Kan ergamoonni isaanii mu'jizaa mul'attu'uun itti dhufan. Wabizzubur, akkasuma kitaaba xixiqqa'aan itti dhufan, kan akka suhufa Ibraahiim inni 30, kan akka suhufa Muusa'aa kan Tawraat duraa inni 10, kan akka suhufa Shiis inni 60. Waliigalli suhufaa 100. Waliigalli kitaabban sami'ii bu'ee 104. Isaan Tawraati fi Injiilii, Zabuurii, Qur'aana. Wabilkitaabil muniir, akkasuma ambiyoonni si duraa warra si dura dabretti kitaabban karaa haqaa ibsuun dhufan, kan akka kitaaba Tawraat je'amuu kan nabi Muusaa irratti bu'e eega suhufaatii. Ammas kan akka Injiili kan nabi Iisaa irratti bu'e, kan akka Zabuur kan nabi Daawud irratti bu'e. Duuba sanumaa wajji ummanni isaanii isaan kijibsiisee obsanii, atis obsi. Thumma akhadhtu alladhiina kafaruu. Duuba warra ambiyoota kijibsiisee kafare san qabee fuudhee ibidda qixaaxatti darbee lafarraa fixe. Orma si kijibsiises akkasan godhaa eegi yoo badi irraa deebi'uu baatan. Fakayfa kaana nakiir, akkasitti waan kuffaarri dalage harkatti didee isaan fixuun kiyya haqaa mitii? Qixaaxa bakka argate jechuu. Darsiin 323. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء، akka Rabbiin rooba sami'ii buuse hin agarre, hin beeyne? Bishaan sami'ii buusun quduraa yookaa humna Rabbii, dandeeytii isaati nama garsiisa. فأخرجنا به ثمرات، duuba bishaan saniin midhaan hedduu baafne, gosa hedduu. مختلفا ألوانها، kan bifti isaa diiminaa fi gurraachominaan, addeenya fi daalachoominaan, daalachumma'aan, akkasuma dhandhamaan adda addaa, kan bishaanuma tokkoon biyyee takkitti irraa mayru. Kunis waan ragaa dandeeytii Rabbii namaaf tayu. ومن الجبال جدد، gaarotii Rabbiin uumerraa karootii yookaa karaa hedduu garta. بيض وحمر، kan tokko adi'ii kuun diima'aa. مختلف ألوانها، kan bifti isaa wal dhabdu. وغرابيب سود، ammallee gaara gurraacha garta, kan bifa takkittii malee bifti biraa keessan jirre. Takkaa dhagaa gurraacha akkaan gurraachaa jechu'u. غرابيب jechuun kan akkaan gurraachaa jechuu. Duuba Rabbiin gaaruma tokkichaaf bifa hedduu godhuun, dhaguma tokkichaaf akkuma midhaanitti bifa adda addaa godhuun, waan dandeeytii Rabbii beekomsa isaa nu garsiisu. ومن الناس، Rabbiin namaa fi والدواب، waan lubbuu qabu kan lafarra yaa'u fi والأنعام، beeyladaadharraa gaala fi looni fi re'ee fi hoolaadharraa uumee jira. مختلف ألوانه كذلك، waan bifti wal dhabdu, akkuma bifti mukaati fi midhaan isaa ammallee bifti gaaraa wal dhabdu, odoo bishaan waa irraa uumaman tokko tayuu, bishaan namaa tayuu, kan hori'ii tayuu, kun hundinuu waan nama gaqqabee laalee beeke karaa Rabbii waan san uumee qajeelchu. إنما يخشى الله من عباده العلماء، namni Rabbi sodaatu nama waa beeku, nama waan beeynee miti. Namni waan Rabbiin uume laalee waan Rabbiin je'een akka inni je'etti dalage beekaa je'ama, isumaatu Rabbi sodaata. Ammoo namni waan Rabbiin uume laalee iimaanni isaa hin jabaatin, kan waan Rabbiin je'een karaa ergamaa isaatiin akka Rabbiin je'etti hin dalagin, inni wallaalaa je'ama, nama Rabbin sodaanne. Inni nama Rabbi sodaatuu miti, ibaadan isalleen hin qeebalamtu. إن الله عزيز، Rabbiin waan dubbanne uume numa jaba. غفور، inni kan mu'minaaf araaramu.. إن الذين يتلون كتاب الله ور كتاب ربي قرآن قرأوا وأقاموا الصلاة كنين صلاة آبا يوكا صلاة وأنفقوا مما رزقناهم كنين وان نتئساني كنن الرا صدق آبا فتنتكا كنة سرا در باسو باتني أيسان كنة وعلانية أما اللي در باسني كنة زكاتيو وان براتيو يرجون تجارة لن تبور كان دلقا إسانتين نجد يوكا دلدل خساراهن أبن نجدتو خجيلا يوكا فدأ ليوفيهم أجورهم أكربين سواب دتشا إساني قلوف ويزيدهم من فضله أكسن الرت إذا إيوان إسان دلقان هك أنقل أني إفبرا نوكنوف دلقا جرس ور ملك إيتي كان وان فئه أرقته إنه غفور شكور ربين كان دلي مؤمناف أرارمي قالت إسانف قدو يوكا كنو والذي أوحينا إليك من الكتاب وأن نتي قرآن الراسرة بوفنه تكاسي برسيفنه هو الحق إسات حق أقا مصدقا لما بين يديه إسا كتابا إسا دربوفمه أقا أومس كان أكا توراة كان أكا إنجيل كان أكا زبور إن الله بعباده لخبير بصير ربين كان جبروتن إساء بيخي أرجو كان حال إساني كيس في قبل بيخو كان واتك حال إساني الرا إسراهن أخن ثم أورثنا الكتاب إيجسي كتاب قرآنا كنني جرة يوكا دالشفني جرة الذين اصطفينا من عبادنا ور جبروتن كينيرا فلنيك النمسيفن إسان أمتكيتي إسانف قرآن كنون تكا إسان كتاب دال وان إسا كيس جرون أجيلؤ اتدلقوا دوبة أمن النبي كان كتاب قرآن آلسون بكسديت قودمة فمنهم ظالم لنفسه إسان الرانما قرآن اتدلقوا ليسي إفميلة جرة كان دليت اتقو دلق كان همتون إسا غاري چالته ومنهم مقتصد أمس إسان الرا نما يرو إرقد وان قرآن جئت دلقوت جرة كان غارن إسا همتو إسا انجفته ومنهم سابق بالخيرات أمس إسان الرا نما خيري كيس دبري أكان دلقوت جرة كان همتون إسراهن أرجمن بإذن الله فإي ربيت ذلك كتاب قرآنا كان أمة محمد دالشسون سنين أمة برر دالشسون هو الفضل الكبير كنا ربي بداس إسا قدا جنات عدن يدخلونها وان ربين كنوف جنة تيسما كان إسان سينا يحلون فيها كان جنة سنكيسة أفة فاية. Min asaawira girja khilkillee girmaduu gumee min dhahabin wa lu'lu'aa ziqiyarraa tolfamte lu'lu'aa wajji. Walibaasuhum fiihaa hariir jannata keessatti uffanni isaanii hariira. Waqaaluu wanni isaan hoggaa jannata seenan je'an alhamdulillahi alladhii adhhaba 'anna alhazan faaruun galanni kan Rabbii waan nu yaachisu nu rifachiisu hunda nurraa deemsise. Hazana jechuun waan nama yaachisu kan akka hiyyumma'aa sodaatu'uu kan akka du'aa takkaa cinqii qiyaama'aa ibidda azaabaa fa'aa waan kana hunda eega jannata seenanii hin arganii. Inna rabbanaa laghafuur Rabbiin keenya kan namaaf araaramu shakuur ammallee kan waan dalaganirratti sawaaba yookaa galata namaa kennu. Alladhii ahallanaa daara almuqaama kan mana teessumaa nu seensise yookaa nu qubsiise min fadlihi arjummaa isaatin laa yamassunaa fiihaa nasab kan rakkoon cinqiin jannata keessatti nun tuyne. Walaa yamassunaa fiihaa lughuub kan isa keessatti dadhabbiin nun tuyne. Walladhiina kafaruu lahum naaru jahannam warri Rabbitti kafare ibidda jahannamtu isaaniif qophaa'ee jira kan aakhiraatti itti gubatan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu duuti isaanitti muramtee hin du'an akka laalaa ibiddaa jalaa najaa bayan. Walaa yukhaffafu canhum min cadaabihaa azaabni ibiddaa isaanirraa hin laaffifamu hanga liphii ijaa takka irraan citu jechuu. Kadhaalik akka orma kanarraa kafalletti najzii kulla kafuur nama Rabbitti kafare hundarraa kafalla takkaa kaafira hunda qixaan'a. Wahum yasxarikuuna fiihaa warri ibiddaa sun ibidda keessaa iyyanii dirmachuu barbaadan. Wanni isaan je'an rabbanaa akhrijnaa yaa Rabbii keenya ibidda jahannam kanarraa nu baasii addunyaatti nu deebisi na'mal saalihaa waan gaarii dalaynaa ghayra alladhii kunnaa na'mal isa dalaguu turree mitii bakka kafaruu turre amannaa bakka waan ibidda nu seensisuu waan gaarii takka waan jannata nu seensisu dalaynaa je'an. Sheena'aatu akkana isaan jechisiise. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e awalam nu'ammirkum si nuti addunyaa keessa isin hin jiraachifne maa waytii yookaa yeroo dheertuu yatadhakkaru fiihi man tadhakkar waytii namni gorfamee waan aakhiraa yaadatuu fedhu silaa yaadatu isin hin jiraachifne. Wajaa'akumun nadhiir ergamaan kiyya isinitti dhufee amanuu diddanii yookaa dubbii isaa dhagayuu diddanii fadhuuquu azaaba ibiddaa dhandhamaa. Famaa lilzaalimiina min nasiir kuffaarri nama isaanii dirmatee azaaba jalaa isaan baasu hin qabanii. Inna Allaha caalimu Rabbiin kan akkaan beeku ghaybi samaawaati wal ard waan sami'ii fi dachii keessatti namarraa fagaate yookaa dhokate beeku. Innahu caliimun bidhaati suduur Rabbiin. Waan garaa namaa keessa jiru beeka. Duuba Rabbiin san beeku waan biraa maal haa tayu. Huwa alladhii jacalakum khalaa'ifa fil ard. Rabbiin isa hoggaa garii keessan deemsise garii keessan bakka isaa fidu. Faman kafara facalayhi kufruh. Namni isinirraa kafare kufriin isaa isumarratti dhaabbatti, isaatu itti qixaaxama, nama biraatii miti. Diliin kufrii isaa isumarratti gabaabbatti. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim. Kuffaaraf kufriin isaanii waan biraa hin ida'u Rabbii isaanii biratti illaa maqtaa, rahmata Rabbirraa fagaatuu malee. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum, kuffaaraf Rabbi moromuun isaanii waan biraa isaanii hin ida'u illaa khasaaraa, addunya'aa aakhir'atti khasaaramuu malee yookaa baduu malee waan biraa hin ida'atan. Qul ara'aytum shurakaa'akum, mee haala shurakaa'ota keessanirraa naa odeessaa. Alladhiina tad'uuna min duunillaah, kanneen Rabbii achitti Rabbi godhattanii ibaaddan yookaa gabbartan, asnaama taabota Rabbitti qixxeessitanii shariika Rabbiitii yaaddan, mee waan isaan Rabbummaa takkaa ibaadaa haqa godhataniin naa odeessaa. Nama waa uumutu Rabbi je'amaa? Isaantu waa uuma'aaf ibaaddanii? Aruunii maadhaa khalaquu minal ard, mee dachii tanarraa waan isaan uuman na garsiisaa takkaa naa odeessaa. Am lahum shirkun fissamaawaati, takkaa Rabbitti ida'amaniiti samii Rabbi wajjiin uumanii tanaaf gabbartanii? Isaan waa takka kophaa hin uumne, Rabbii wajjillee hin uumne. Am aataynaahum kitaaban, takkaa waan isaan shariika Rabbiiti je'aniif kitaaba kenninee kan isaan shariika Rabbiiti je'u? Fahum alaa bayyinatin minhu, kan isaan kitaaba sanirraa ragaa itti qaban. Waa takka waan sadeen kanarraa hin jiru. Isaan kophaa waan uumne, Rabbi gargaaranii waan uumne, kitaabni isaan shariika Rabbiiti je'u isaanirratti hin buune. Bal in yacidu adh-dhaalimuuna ba'duhum ba'daa, wanni gariin kuffaaraa garii isaanii abdachiisu waan biraatii miti illaa ghuruuraa, kijiba waan hin jirre wanni isaan wal abdachiisan. Sanamni guyyaa boruu guyyaa qiyaama'aa nu shafa'a jechu sun kijiba. Namni guyyaa boruu waa shafa'u warra Rabbiin irraa jaalatu. Sanamni yookaa taabonni isaan Rabbii isaan uume dhiisanii gabbaran jaalala Rabbii hin argatu. Guyyaa boruu inni qoraan ibidda warra isa ibaadu gubuuti taya. Inna Allaha yumsiku as-samaawaati wal-arda an tazuulaa. Rabbiin dachi'ii samii dandeeytii isaatin deemu'urraa yookaa kufu'urraa dhoowwa. Wala in zaalataa, yoonif kufte yookaa deemte. In amsakahumaa min ahadin min ba'dih, namni isa malee isaan qabu hin jiru kan yoo samiin bakka isi irraa deemte, kan yoo dachiin bakka isi irraa deemte qabee deemuu dhoowwu hin jiru. Isaan lamaan dandeeytii Rabbiitin dhaabbatanii, Rabbii achitti namni isii qabuu dandayu hin jiru. Innahu kaana haliimaa, Rabbiin kan obsa qabu, kan qixaaxan kuffaaratti hin jarjarre, ghafuura, kan nama isaanirraa gara isaa deebi'ee kufrii dhiisef araaramu. Wa aqsamuu billaah, kuffaarri maqaa Rabbiitin kakate, jahda eymaanihim, kakuu jabduu. Wanni isaan irratti kakatan, la'in jaa'ahum nadhiir, yoo ergamaan Rabbii tokko isaanitti ergamee isaan qajeelchu'uu itti dhufe, layakuununna ahdaa min ixdal umam, warra ummata hundarra qajeele taana. Akka ummanni dabre nabiyyii isaanii kijibsiisetti hin kijibsiifnu je'anii kakatan. Wanni isaan akkatti kakataniif, Yahuda'aa fi Nasaaran ambiyoota isaanii kijibsiisanii jiran jechaa dhagayan. Dhageenyan nama isaanirraa, Yahuda'aa fi Nasaara'arraa nabiyyii isaanii kijibsiise abaaranii yookaa arrabsanii, nuti odoo nabiyyiin akka ilmaan Israa'iilitti ergamutti nutti ergame hin kijibsiifnuu, qajeelleti jala deemna je'anii kanarratti kakatan. Akkana jechuun isaanii nuti nabiyyii kijibsiisuu dhabuu keessatti Yahuda'aa fi Nasaara'arra, ammallee ummata ambiyoota kijibsiise hundarra qajeella yookaa caalla jechu. Falammaa jaa'ahum nadhiir, duuba hoggaa rasuulli takkaayuu ergamaan isaan jala deemna je'anii kakatan itti dhufe, inni nabi Muhammadii nageenyi isarratti haa jiraatu, maa zaadahum illaa nufuuraa, dhufuun isaa haqarraa dheeysuu yookaa fagaatuu malee waan biraa isaanii hin idaane. Istikbaaran fil ard, haqa malee if guddisuu jecha iimaanarraa dheeysan yookaa fagaatan. Wa makra sayyi, sababaa dalagaa hamtuu dalaganiif jecha. Wanni hamtuun isaan dalagan, nabi Muhammad miidhu'uuf jecha tattaafata godhu, takkaa hidhanii, takkaa biyyaa baasanii, takkaa ajjeesanii, nama amane miidhanii islaamarraa dhoowwu'u jecha. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e: walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi'ahlih, malli hamaan namatti yaadan yoo namni itti yaadan haqan godhatin, abbuma mala hamaa san yaadetti deebi'a, balaan inni namatti yaade isumatti deebiti. Akka maymaakni je'u, obboleessa keetii boollan qotin, qottu gad hin fageessin, itti dhayxu hin beeytu. Fahal yanzuruuna, si jarri ergamaa kiyya kijibsiisee hamtuu itti yaade sun waan biraa wahi eeganii, illaa sunnatal awwaliin, sunnaa yookaa aadaa Rabbii ta warra duritti dalaguu ture. Isaanitti dalaguu yoo taate malee, sun hoggaa isaan ergamaa isaanii kijibsiisan lafarraa fixu'u. Falan tajida lisunnatillaahi tabdiila. Aadan Rabbii nama ergamoota kijibsiise qixaaxu'u malee waan biratti irraan jirjiiru. Walan tajida lisunnatillaahi taxwiila. Ammas aadaa Rabbii nama waa balleessirraa qixaanni isaa kaanitti kan jirjiiramu hin agartu. Nama azaaba haqa godhate malee kaanitti hin dabru. Awalam yasiiruu fil ard, si ormi kuffaaraa sun biyya lafaa keessa deemanii, fayanzuruu hin laalanii, kayfa kaana caaqibatu alladhiina min qablihim, akka booddeen warra ergamoota Rabbii kijibsiisee dhabama taate, araddaa isaanii ona isaan irraa dhuman hin laalanii? Akka Rabbitti kafaraniiti dhumanii beekanii kufri irraa deebi'an sodaatanii. Wakaanuu ashadda minhum quwwa. Jarri ambiyoota kijibsiisee badan sun warra Makkaa kan Nabi Muhammad kijibsiiserra qaama fi horii fi joollee qabaatu'uu fi umrii dheeratulleedhan jajjabo. Duuba sanumaa wajji isaan fin'ee isin daranii beeka. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shay. Rabbiin kan wanni takkalleen isa dadhabsiiftu hin taane, fi samaawaati walaa fil ard, sami'ii fi dachii keessatti. Innahu kaana caliima, Rabbiin kan waa hunda beeku, qadiiraa, kan waa hunda irratti irree qabu. Walaw yu'aakhidhu Allahu an-naasa bimaa kasabuu, odoo Rabbiin dilii namni dalaguuf kan nama qabu yookaa nama qixaaxu ta'e, maa taraka calaa dhahrihaa min daabba, silaa waa takka waan dachii tanarra yaa'u lafarratti hin dhiisuu, daddafeeti lafarraa isaan fixaa. Walaakin yu'akhirhum ilaa ajalin musammaa, haa tayuu isaan qixaaxuu hanga waytii beekamtuu yookaa maqaa dhawamtetti booda aansa, sun guyyaa qiyaama'aati. Fa'idhaa jaa'a ajaluhum, duuba waytiin isaanii qabamte hoggaa isaanitti dhufte takkaa itti dhufan, Rabbiin isaan qixaaxaa haa beekanii. Fa'inna Allaha kaana bicibaadihi basiiraa, Rabbiin kan waan gabroonni isaa dalagu hunda beeku, waan isaan dalaganirraa isaan gaafatee mu'minaa galata galchee kaafira qixaaxa. Darsiin addeysaa qur'aanaa.